subscribe BBS channel. Subscribe BBS channel. Gudina le wala gafrani fi guji khesetti yaddo nagenya hamatu jira jami. Jili kafa wa gudina arsetti wa samari satre gara gudina balati tankarfati. Adda kodamu gudina balati fundi famni bale baha magala gindiriti gudgi famijra. Sirni awal chabarata oromo university di lati ajji fami khalisara wa tamijra. Dukumni coronavirus China timulati ardi birati tamse. Jirajirtu khabajamto tadawato ta BBC o dugal gala khanaf kabadde yaden isnitima an Munawwar Ahmadi. Gudina le walla gafrani fi guji khesetti yadun nagenya ammas akuma ittifu fetijra. Kudinale guji filit ni oromia waga toko olive komandi posti nem bula jiran keseti yadun nagenya amas jirenya lamile rati iba fidajra. Raya it sabiya gara lita oromia buba fame jiru fi humna warana wabo kham bosona jiru jiduti yoro gara galati loli gege famu khan ipsan madina nica. Waliti buinsa khanan hawas ni garmale midama jirajan. Motuman sawba warana wabona nicha kubatan balle suf dula lola lab sur rajru wal kabate godina le lita oromia afran erga bil bilaf interneti dabani bubulani tijru sawba hanan wal kabate namoni nagaya halkan manesani tia jefamani akajran nagaya majra pesa tu guyota laman dabran kana magala mugiti rakon ciman akajru tu gaba fami gocale akasami cha kabenya nama dumfa erati gage famu isa toko ero tau daran humno tahi datani fi motuma jiduti umata nagaya erati gahus daran hamma tu isa tu gaba fami Gawa berarti nunggu yota laman dabran kana khesa, godina ke ilam wala ga khesa ti namun ni shantama olgan humno tamu tumatin aje faman ode sijo marsali hawasa ipisun ni ada tama. Dapat ni mirga dalam falmu Amnesty International hidamu namu ta hiddu bejise. Dapat ci yoro duli na filat da filan no biyo le sa tif humna goda caru fi khanati aktivis toni fi de gar toni abao torbata mi shan hidamu ipse. Hidati da cha famu na mota baye misen sota fi de gar to ta khun malato ya do Ethiopia ta hu adese. Amnesty International ti director Ricky Bafi ba Africa obo di pros mo chena akajaniti hidan jumlan gagge famu khun mirgaya da ofi wala ban ipsa chufi wal dan gurma of na mota ni kaban irati di ba gudda akan umu kun ammo filanno barakhana ya do khisagal chajan. Hidan turban kana khunis gutumma kutale oromia ti tau khantuk e ipsi khun adatti imagala fincawa fi shambu maka terse jira. Namote daman ke sa chal tuta kale dilbatar enggat daga nama saati shan irati mana mati shi chapsun magala shambu khesa polisotan hidamu ipsi khun ifagode. Ergamu me ministera Dr. Abiy Ahmed anggoti dufani filan no biyo lesa in nidrua hagaya khuda jaha kumala mafi di dama akagge famu bordim filan no biyo lesa murtese. Jia ebla kumla mafi khuda sagal nobeli nagenya bada fa umumme ministera le ya de chise jraibsi amnesty international kun. Komi Ethiopia ni tingko matama turte tit umura gochuf abdin kanir rakhame mumme ministera Dr. Abiy Ahmed aba ofi labota siyasa bira walin arara busur isani akasma biyota olla ertra walinis arara busufi hidam tota kumataman galik kisu isanif nobeli gomfacun niadatama. Motuman durani humna siyasa gudicha abao gare shoror ke sumatin himate ture. Garu erga mumme ministera Dr. Abiy Ahmed anggo kabatani galme shoror ke summa khesa bahun yero amma khara nagayatin biya khesa sasso hajra. Jili kafa gudina arsi magalo tha gara gara khesa ti dula na filadda gagge sa erga turin boda arrambo gara baleti fula defati. Arsi magalo tha kasasa adaba dodola diksi samda fi kannim biro khesati ummata kuma heddu walin mari khanga gese jili ka fa khun umanni filanno du fa jiru khana ratti motumma isaf taw sagale isaten akka hunde fatu gafate jira jili ka fa khun guyara godina bale magala robetti ummata walin mari ate jira jota murasa dura misen sa ka fa ta hun kan sochi e gale tin tala siyasa Jawar Muhammad hasa onna chi sa taisun mira ummata kha khasa jira
gabraatin gaazexee isaa raadiyoo daandii haqaa kan turee fi rogeessi Hamza Boranaa miseensa KFO tahuu isaa barreeffama fuula FB isaa irratti maxxanseen beeksisee jira. Jilli KFO kun magaalota Oromiyaa 280 ol keessatti marii hawaasaa akka gaggeessuuf jiru dubbatamaa jira. Murteen godina Baalee bakka lamatti baasuuf kaabineen naannoo Oromiyaatiin dabarfamee ture hundeeffamni isaa eegalamee jira. Qoodama godinichaa irratti qubsuma bulchiinsa godinaatis ibsamee ture. Bifuma kanaan qubsumti bulchiinsa godina Baalee bahaa magaalaa Gindhiir yeroo ta'u kan Baalee dhihaa magaalaa Roobee akka taatu murtaa'ee ture. Haaluma kanaan guyyaa kaleessaa sirni hundeeffama Baalee bahaa magaalaa Gindhiiritti bakka hooggantoonni mootummaa naannoo Oromiyaa argamanitti gaggeeffamee jira. Sirni hundeeffamaa kun istaadiyoomii magaalaa Gindhiiritti kan qophaa'e yeroo ta'u hooggantootaa fi jiraattonni godinichaa kumootaan lakkaa'aman irraa qodaa fudhataniiti jiran. Godinni Baalee bahaa aanaalee torbaa fi magaalaa takkaa qabaachuun hundeeffamuu isaatu gabaafame. Godinni Baalee bal'ina qabaachuu irraa kan ka'e bulchiinsa tokko jalatti tajaajila jiraattotaaf kennu hanqina qabaachuu fi saffisa dhabuu irraa kan ka'e furmaata akka argatuuf godinni Baalee bakka lamatti addaan qooduun akka barbaachise gabaasuun keenya ni yaadatama. Yuunivarsiitii Diilattii barataan Oromoo ajjeefame sanduuqa uffataa keessatti dhoofamee ture erga argame sirni awwaalcha isaa kaleessa gaggeeffame. Godina Bunoo Baddallee aanaa Cooraa Qumbaabeetti kan dhalate Anwar barataa waggaa tokkoffaa ture. Yuunivarsiitii Diilattii sanbata dheengaddaa galgala barataan Anwar Tasfaayee jedhamu dormii isaa bakka uffata kaayatan keessatti ajjeefamee argamu yuunivarsiitiin Diilaa ibsa gaddaa baasee beeksisee ture. Akka yuunivarsiitichi ibsetti du'a barataa kanaa poolisiin magaalaa Diilaa qorataa akka jiruu fi reeffi isaa qorannoof gara hospitaalaa akka deemee gabaasuun isaa ni yaadatama. Qorannoon poolisii fi hospitaalaa gaggeeffamaa ture osoo hin ibsamin reeffi barataa Anwar Tasfaayee bakka dhaloota isaa Bunoo Baddalleetti raawwatamee jira. Wurtuulee barnootaa olaanoo biyyattii keessatti barattoonni ajjeefamuun kun isa duraatii miti. Biyya Chaayinaa keessatti lakkoofsi namoota koronaa vaayirasii kanaan qabamanii dachaa hedduun dabalee jira. Haaluma kanaan baay'inni namoota dhibee hamaa kanaan qabamanii gara 4,500 kan ol guddate yeroo ta'u Itoophiyaa keessattis namoota 4 vaayirasii kanaan shakkaman argamaniiti jiran. Badrii Yusuf waan gaggeeffate qaba. Yeroo Chaayinaan koronaa vaayirasii to'achuuf guyyoota 6 keessatti hospitaala ijaaruuf hirriibaa dhabaa jirtu kanatti dhukkubichi gara biyyoota biratti tamsa'aa jira. Lakkoofsi namoota dhukkubichaan yeroo ammaa qabamanii jiranis gara 4,500 ol guddate. Dhukkubni ariitiin babal'ataa jiruu fi kan qabee hatattamaan lubbuu galaafatu kun hanga ammattis namoota 106 lubbuu galaafatee jira. Chaayinaa bira taree ardii addunyaa kaanittis tamsa'aa akka jiru odeeffannooleen bahaa jiran ifa godhu. Haaluma kanaan Itoophiyaa keessattis namoonni koronaa vaayirasiin qabaman 4 addaan baafamu mootummaan biyyattii mirkaneesse. Akka deetan ministeera fayyaa Itoophiyaa Dr. Liyaa Taaddasee jedhanitti namoonni 4 amma addaan baafaman keessaa 3 barumsaaf Chaayinaa warreen turani. Namoota lamaan irratti mallattoon dhukkubichaa oowwaa ol ka'aa fi qufaan kan mul'ate yeroo ta'u lamaan hafan ammoo mallattoo homaatu irratti hin argamne shakkirraa kan hafe jechuudha. Namoonni 4 amma Itoophiyaan koronaa vaayirasiin shakki ta'e dhiigni isaanii qorannaaf gara Afrikaa kibbatti akka ergames ministeerri fayyaa biyyatti mirkaneessee jira. Biyyi vaayirasichi itti mul'atee fi lubbuu namoota 106 itti galaafate Chaayinaan ammoo vaayirasichaa to'achuuf kan isii dandeessisu hospitaala hatattamaa kutaa bulchiinsa Wuhaan keessatti ijaaraa jirti. Koronaa vaayirasiin yoo nama qabe hatattamaan ajjeesu kun yaaddoo hawaasa addunyaa tahee jira. Dhukkubichaa to'achuuf hospitaala sadarkaa isaa eeggate guyyoota 6 keessatti ijaaruuf Chaayinaan ija hawaasa addunyaa duratti waadaa galte guutuuf hojjetaa jirti. Vaayirasiin koronaa mul'ate kanaan namoonni 4,500 ol kan qabaman yeroo ta'u kanneen biraa 106 ammoo lubbuu isaanii dhabanii jiru. Kutaa bulchiinsa Wuhaan keessa namoonni 1,11,000 kan jiraatu yeroo ta'u lakkoofsi namoota dhibee kanaan qabamanii ammoo akka malee dabalaa akka jiru ogeeyyonni fayyaa biyyatti mirkaneessanii jiru. Akka sabaa himaaleen biyyatti gabaasanitti hospitaalli haara inni guyyoota 6 keessatti ijaaramaa jedhame kun siree ciisichaa 1,000 qaba. Biyyi Chaayinaa akkuma baay'ina isii injiinaroota baay'ee kan qabdu yeroo ta'u ogeeyyonni ijaarsa hospitaalichaa hedduun walitti dhufanii
huji ijarsa kanarati bobbani jiru namoni varesi khanan falaman biyota akka Ethiopia fi Kenya khisattis mullatun yaddo jiru dabale Kenya nama virusi khanan qabame jette tokko argu isi beisifte jirti biyi China tatamsa insa virusi khana ittisu hospitala hadattama guyota jaha khisatti nanijara jette tumurte balahama addunya mudacha jiru khana hambisu dande silatan gafida Israel lammiilee ishii gara Suudi Arabiyaa imaluu akka dandeeyan beeksifte. Murtiin Israa'el yeroo duraatiif lammiileen ishii gara Suudi Arabiyaa deemuu akka dandeeyan beeksifte kana ilaalchisuun Suudiin waan jetteen qabdu. Hariiroon dipiloomaasii biyyoonni lameen duraan hin qabne amma uummatan kun olaantummaa Iraan jidduu gala bahaa keessatti qabdu irraa sodaa dhalate ta'uu mala yaada jiru kaasee jira. Lammiileen amma gara Suudii akka imalan Israa'el hayyamuuf jirtu kanneen warra dirqama hajjii raawwachuu fedhanii fi turistootas hammachuu mala jedhamee jira. Tolegaa daawwattoota BBS oduun galgala kanaaf qabannee hanganuma waan nu daawwataniif galatooma qophiilee biraatiin hanga wal agarruu nagayatti. BBS channel. Subscribe BBS channel.